ቢቢሲ ትግርኛ ድሕሪ 20 ደቓይቅ ክጅምር እዩ፣ ንክትከታተሉና ንዕድም። Kun sagantaa BBC Afaan Oromooti. Nu waliin tura. Yooyyaa malee yooyyaa, dhaggeeffattoota raadiyoo BBC Afaan Oromoo, nuu dhiyaadha. Bakka nu dhaggeeffachuu jirtan cufaatti sagantaan keen am jalqaba. Oromiyaatti godinaaleen pooliyoon itti argamte eessa fa'a? Arsii Lixaa keessatti argameera. Shawaa Ba'aa, Harargee, Jimmaa, Shawaa Lixaa, godinaalee akkasii keessatti argameera jechuudha. Godin Booranaatti bon cimeenii miidhaan dhaqqabdi guddoo ta'uu himan. Haga ammaatti beeyladi gara 14,410 ga'a. Horiin haga ammaa harka namaatiin kaafamu kan ofiin ka'uu hin dandeenye jecha kadhamii eegatti qabee kaasu 30,000 akkas ga'ee jira. Shawaa Lixaatti namichi boof moora firisaa tawwaale maaliin himatame? Nama raatessuudhaaf bofa kana bifa namatti moruutiin kan inni seera jalatti ilaalame qajeelfama qaba, warri mana murtii waan isaan laalanii. Kanaaf oduu dabalatan waliin tura, an Asli Galgaloo. Dhaggeeffattootni oduutiin jalqabaan, haleellaan xiyyaaraa torban kan keessaa guyyaa afuraffaa fi magaala Maqalee keessa raawwachuu mootummaa fi finciltoonni Tigraay himan. Mootummaan akka ibseetti xiyyeeffannaan haleellaan raawwatame kana bakka leenjii TPLF. Bakkichi adoo seeraan alaanii bakka TPLF namoota itti qacar ta'uun dura bakka leenjii raayyaa ittisa biyya ture jedhu mootummaan Itoophiyaa. Dabalataan bakkichi garee shororkeessa fi wiirtuu neetwoorkii ta'uun tajaajilaa jechuun ibsa. Dubbi himaan TPLF Getaachoo Radaan haleellaan raawwachuu malee odeeffannoo bal'aa kan hin qabne Rooyitasiif hima. Oduu wal fakkaatuun haleella xiyyaaraa guyyaa irra raawwateen wal qabate xiyyaarri UN ka qarqaarsa fe'ee gara Maqalee imalaa ture haleella kanaaf jecha aduun qubatinii gara Finfinnee deebi'uun gabaafama. Dubbi himaan sagantaa nyaata addunyaa balaaliin qarqaarsa namooma ganam kanaa buufata xiyyaara Maqalee aduun qubatinii deebi'uu BBCtti hime. Eejensiin oduu AFP'n ammoo dubbi hima mootummaa Itoophiyaa Dr. Laggaasa Tuluu dubbisee deebii argateen mootummaan Itoophiyaa balaaliin UN naannichi jiraachuu qubqabaa ture jedha. Haa ta'u malee balaalinni waraanaa fi kan UN yeroo isaanii fi kallattiin isaanii gargar ture jedha. Miidiyaan hawaasa guddichi Facebook Waraana Bilisummaa Oromoo fi qabiyyee is leellisan Facebook irraa haaquu addaatti BBCf mirkaneesse. Dhaabbatni Facebook Waraana Bilisummaa Oromoo taree dhaabbilee fi namoota hamoo waan galchee fi guutummaatti Facebookitti fayyadamuu akka hin dandeenye uguruu hima. WBO'n Facebook gubbaa dhorkamuun maal jechuu? Elias Mulugeetaa gabaas qaba. Dhaabbanni Facebook Waraana Bilisummaa Oromoo pilaatfoormii koorraa uggureera jechuun maqaa WBO yookaan kanneen jaarmiicha bakka bu'aniin fuulli banamu yookaan banamee jiru ni haqama, kan banamuuf jiraatus hayyama in argatu jechuudha. Qabiyyeewwan namoota biraan maxxanfaman garee kanaaf deeggarsa kennu yookaan hokkora gareen kun uumu leellisu jedhaman ni haqamu. Facebook murtee kanarra gahuun dura ogeeyyii dhimmichatti dhiyeenya qaban waliin mari'atee sirna jiru tokko tokkoon akka hordofu dubbii himaan dhaabbatichaa ibseera. Murtee Facebook kana ilaalchisee yaada qaban akka ibsan BBC'n dubbii himaa Waraana Bilisummaa Oromoo Odaa Tarbii dubbisee murtee kana quba akka qaban himaniiru. Murteen kun gareewwan adda addaan sagalee saba Oromoo fi cunqurfamtoota biroo ukkaamsuuf dhiibbaa duula piroopagaandaan dhufedha jechuunis ibseera. Itti dabaluunis biyyattii keessatti gareeleen mirga namoomaa sarbuu fi ajjechaa raawwachuuf kan ragaan irratti dhiyaatu biroon bilisaan Facebook osoo fayyadamanii Waraana Bilisummaa Oromoo piroopagaandaa bu'uura hin qabneen ugguruun imaammata Facebook irratti eenyu dhiibbaa gochaa akka jiru agarsiisa jedheera. Imaammanni jaarmiyaalee fi namoota hamoo Feesbuukii imaammata jaarmiyaalee shororkeessoo, garee jibbaa fi jaarmiyaalee yakkaa dabalatee qaamolee biroo ilaallatudha. Dhaabbanni Facebook imaammata isaa kanarratti hundaa'uun qaamolee miti mootummaa hokkora uuman jechuun erga farajee akkaawuntii jaarmichaa fi qabiyyeewwan garee sanaaf deeggarsa agarsiisan akkasumas miseensota isaanii beekamoo Facebook irraa nan uggura jedha. Qabiyyeewwan maxxansa Facebook kanneen sochii hokkoraa jaarmiyaa kanaa leellisanis ni ugguramu jedheera. Dhaggeeffattooteen, amma oduu gaggabaaboo addunyaa isaan dhageessisaa. Jalqabaanii keenyatti barataan gan 17 aduu dhokatee man barumsa shamarranii seenuu qabamee reebichi ga'eenii lubbuun isa dabru poolisiin ibse. Barattoota dhokatanii seenan jaha keessaa barataan kutaa 12ffaa kun is tokko ture. Barattoonni shan miliqanii kan qabam kunin barattoota aaranii fi hojjettootaan tumame. Lammiileen Kanadaa cabbirri mucucaatanii kufan bulchiinsa magaalaa himachuu danda'u jedhe manni murtii. Manni murtii waliigal Kanadaa manneen qopheessa magaalotaa cabbii daandiirra kaasuu dhabuun yoo namni miidhame bilis hin ta'an jechuun gaaf kamisaa mure. Ogeessonni wallaansa baqaqsanii hodhuu US kalee booyyee milkaa'inaa namaaf jijjiiruu danda'an. Milkaa'inni kun gara fuulduraatti hanqin kutaa qaama gumaachuu furuu danda'a jedhanii abdatan. Namni wallaansa kan argate dhukkubsata sammuun du'ee fi ka abdii fayyi hin qabnee fi gargaarsa mashiiniin lubbuun isaa turfamee jedhan. Warseesii maqaan isii Naaji jedhamtu ka umriin isii waggaa 32 keenyatti sagantaa sanyii warsees ardii addunyaarra badee baraaruuf keessatti haadha hormaata ta'uun tajaajilaa turte sooran baati. Pooliyoon naannoo Oromiyaa dabalatee bakkeewwan biraa Itoophiyaa keessatti argamu hordofee duulii tallaalii pooliyoo irraa eegaluu himan. Hoogganaan Itaanaa Biiroo Fayyaa Oromiyaa Obbo Darajee Abdannaa bara 2019 irraa kaasee haga Waxabajjii bara kanaa daa'imman 61 pooliyoon qabamu is keessaa 40 naannoo Oromiyaa irraa hima. Itoophiyaan bara 2017 pooliyoo irraa bilis jedhamte turte. Ta'am deebit sun gos kamii, bakki inni itti argame eessfaa jedhe gaafadhe. Arsii Lixaa keessatti argameera. Inni kana jalqabuma kan inni argame jechuudha. Shawaa Ba'aa, Harargee, Jimma, Shawaa Lixaa, godinaalee akkasii keessatti argameera jechuudha. Ijoollee umrii hagamii tuttuun? Yaa, umurii waggaa 15 gadidha baay'een isaanii kana irratti argame jechuudha. Ijoolleen tun ijoollee duraanii tallaalii pooliyoo hin argatini? Talaalli kan argatee jira, kan hin argatinis jira. Manatti fa'aa kan dhalatan ijoolleen baay'een sagantaa idilee keessattis kan hin dhufin hafan fa'aan jiraatu, kana wajjin wal qabata. Itoophiyaan asiin dura pooliyoo irraa bilis jedhanii labsamtee. Labsameeti amma wild pooliyoo irraa free jedhameeti. Amma inni kun vaccine induced pooliyoodha kan jedhamu. Kana jechuun yeroo booddee of jijjiiree vaccine induced kan jedhu kana hin fida. Environmental, fakkeenyaaf vaayirasiin amala isaatiin amala of jijjiiruu hin qabaatu. Gama biraatiin immoo environmentii keessas vaayirasiin kun waan jiruuf of jijjiiree at least induced vaccine derived kan ta'e pooliyoodha kan Itoophiyaa keessatti argamee jiru malee wild pooliyoo normalii isa kanaan dura bifa weeraraatiin ta'u sana miti jechuudha. Pooliyoon amma argam kun waan eegamaa ture moo waan akka tasa dhufe? 2019 kaasee hin jira. 2004 fi 2014tti Sudaanii fi Somaaliyaa irraa kan gale jira ture. Ergasiiti egaa bara 2019 keessadha kan vaccine derived pooliyoo kun kan inni argame. Haalli ijoolleen pooliyoon tun irratti argamtee maal fakkaata? Garaa garaa intinaan isaanii hundumtuu haalli isaanii jechuudha. Kan fuulli paralysisii qabu jira, kan immoo hin qabnes jira. Kun agam isa yaaddes pooliyoon kun argamuun? Bal'aanitu jiru atileet argamuudhaan nama tokko taanaan miidhaan irra ga'uun yaaddessaadha waan ta'eef talaalliin akka inni kennamu godhamaa jira. Kanarra darbee immoo faana dheensa dhibee kanaa keessumaa ijoollee waggaa 15 gadi jiran laashessaan jarjartaa kan irratti argame gabaasa akka inni ta'u, sanarraa kaasee immoo ulaagaan qaba namni tokko pooliyoodhaaf yeroo shakkamu. Fakkeenyaaf yeroo gabaabaa keessatti harki miilli hojjechuu dide, namni kufee ta'uu danda'an kamiin iyyuu haa ta'u, yeroo gabaabaa keessatti ammuma laashessaan jarjarsaa guyyaa 14 gadi irratti argamuudhaan akka pooliyoo dhadhamee qabamee naamunaan fuudhameetu ilaalama jechuudha. Namootuma laashaan hundumaa balaa kamiin iyyuu haa ta'u, kamiin haa ta'u, laashessaa ta'uu danda'a waan shakkamuufi qorannoo laaboraatooriitti ergameeti ijoolleen kun kan argamanii. Tokko surveillanceii yookaan immoo faana dhahinsa dhibee kanaa cimsuudhaan, inni biraan immoo lafa rakkoon kun mudatetti yoo jiraate immoo duudhaan tajaajila talaallii kana akka inni ijoolleen argattu gochuudha jechuudha. Doozii dabalataa daa'imman waggaa 5 gadii ta'an manaa manatti tajaajila kana akka isaan kan argatan gochuudha jechuudha. Istiraateejiin akka biyyaatti qabamee. Ulfaadhu, Obbo Darajee. Eessi galatoomi. Boon godin Boorana miidhaa jiruun ammaa turiin yookiin beeladii du'ee 14,410 ga'u hoogannaan kophiitisa balaa godinichaa Abliiban Kabadaa BBC'tti. Dabalataan haal cimaa deem kanaanii horiin huqqinnaa fi harka namaatiin kaafamu 30,000 ol ta'uu hima. Du'aatii horii fi kaasitii horii haa baay'atu malee deeggarsi karaa garagaraan uummata dhaqqabaa jiraachuu dubbata. Hagammaatti margii beelii yookaan hidha jennaan 14,387 gam mootummaatiin dhiyaatee jira. Deeggarsi nama dhuunfaatiin ammoo margii beelii 3,630 ga'u. Innillee dhaqqabee aanaalee raabsinee loon akka isaan nyaachifatan taasifamee jira. Gam deeggarsi namaallee midhaan akka dansa dhufaa jiranii, namni akka malee rakkatee jira. Innis deeggarsa ariifachiisaa gaafannee akkuma gaafanneen nu eeyyamanii geejjibsiifamuu jalqabanii jiranii. Gam raabsa bishaanillee. San boottii gaafannee boottiin akka 15 geettu fuula cufaa gargar qoqqoodamtee bisaan raabsuu jirti. Warri ammaan tana deeggarsi faan hin dhaqqabiin yookiin warri baadiyyaa fagoo fa'aa jiru biitii akkam jirti beela? Sadarkaa ariifachiisaan dafa uummata caalaa adda baasa jennee aanaalee cuftiin adda baaftee jirti. Nam haga 166,000 ga'u beneficiary agasii adda baasnee midhaan geejjibsiifamanii dhaqqabaa jira. Qaayii guddaan ammallee deeggarsa barbaadu waan nyaata beeladaati. Lafti fuul rooba qabdi. Aanaalee gariillee keessatti bokkaa roobee jedhanii fulacuuf waliin ga'e moo lafti akkam jirti? Fulacuuf waliin hin geenne roobi kun silaa roobuu haa qabu iji tokkoon dur ture haga ammaa aanaa inni keessa jalqabe aanaa 4 qofa. Aanaa Yaaballooti, aanaa Goomoleetii fi aanaa Taltallee, aanaa Ilwayyee, aanaalee naannoo marsaa Yaaballoo kan callaa xiqqoo tachi godhe sullee godaansii gara jiru cufaayyuu Mooyyaleetti nafne, Areerootti nafne, Dirree Wuluqitti nafne cuftinuu buqqa'ee bishaan sun barbaada, laf jiidha sun barbaada baay'ee godaansillee dabalee jira naannoo kanatti. Sila duumessa hin qaqqaba, duumessi kaan akka doolessaa jira xiqqoo akka dansa gargar namaan baasu humna roobaa hin qabu fakkaata hin roobu duumessi xiqquma kan qabbanaa'ee dabra. Yoo gizeen kana miidhaqabin taate ammoo iveritiin akka malee cimaa deemti. Godin Boorana keessatti bisaan laf jal jiranii akka malee guddoo jedhanii dhiyeen kana mootummaa naannoo Oromiyaa bisaan laf jala kana deebinee uummata urraa jedhanii akka eegalan ibsanii kunin eessaan baay'ee. Ammas piroojeektiin neetworkii bishaan Booranaa kan laf jala sun eegatti dilloollee deemnee ilaallee jirra warra pirezidaantota kan naannoo waliin haalli hojiin isaa saffisaa jiraatu malee hagammaatti fuul fankishinaali ta'ee hojiirri hin oolle garuu naannoo dilloo kasoorsiin isaa jiru sanatti bishaan horii obaasuu eegalee jira buufata 2-3 tokko irratti sentariiwwan sila itti distribuut ta'uu qabu baay'ee isaa kan sila naannoo Simuu Yaaballoo sanirra aanaa Taltallee aanaa Areeroo Yaaballoo itti distribuut ta'uu jira sun fankishinaali hin eegalle amma lafti baqasanii tuubboo bishaanii keenya kan sullee waliin hin ga'amne hojii isaa ariifachiisuu jiran garuu sila sun kan yeroo hin dhuma taate furmaatii jiraachuu danda'a kan bishaaniitiin bishaan qofaan itti marrallee laf daangessanii oomishanii marri jallisiin bahee dafee qabullee godhuun hin danda'ama sun hojiillee eegalee jira. Kanaaf naannoo sunitti fulaa itti jalqabsu yaayyuu obaasuu jalqabu malee bakka cufa waliin hin geenne jechuu barbaadeeti. Galatooma Biliiban. Galatooma. Dhaggeeffattootni oduu ajaa'ibaa isan dhageessifnaa godin Shaawaa Lixaa aanaa Jibaatitti namni Lammeessa Diriirsaa jedhamu manfiroota isa deemuun mooraaf boof kukkutee awwaaluuf otoo jedhu harkaaf harkaatti qabamee hidhaan adaabama. Namni kun mooraan nam raatessuu fi boof bifti magariisa ta'ee fayyadamee jechuun balleessa irratti argamuun hidha baatii 6 fi qarshiin 1000 adaabama. Hoogganaan kominikeeshinii aanaa Jibaat obbo Ifiyoom Wayyeessaa akkan jedhu. Namichi sun mana fira isaatiiti kan inni dhaqe aanaa Dirree Hincinni keessa ture dhaloonni isaa mana fira isaatiiti kan inni dhaqe fira koon dubbisee dheeti achi dhaqee galgalaadha tilmaama keessaa halkan keessaa gara sa'aatii 2 wayiitiidha. Sanii booda xinnoollee maqaa amantii kana da'eeffateeti waaqayyootu na ergee isiniifan kadhadhaa waan jedhu kanallee da'eeffateeti. Achi booda waan qabatee dhaqe sana egaa boorsaa isaa keessa godhateeti kan inni dhaqe bofa sanaa fi wantoota biroollee qabatee kan inni dhaqedha. Akka ibsametti qabatamaatti garuu bofa sana qofaadha kan harka isaa irratti qabame. Sanii booda erga nyaata nyaatee erga wantoota garaagaraa keessummaa'ee booda mana sana xiqqoo takka turee fincaana fincaa'aa jedhee gadi ba'ee yeroo inni qotee mana namoota keessummaadhaaf dhaqe sana yeroo inni seenu qotee awwaaluuf yeroo inni jedhu bofa sana kukkutee waan jechuuf yeroo inni ka'u harkaaf harkatti qaban gaa yeroo sana maatiin hin tachiisun jechuudha. Sana booda hin qabamee gara waajjira poolisii aanaa Jibaatiin dhufe. Erga dhufee booda hojii isaa ta'uu qabatamaatti baay'ee amanee namoonni biraallee akka jiran maqaa namoota sanaa yoo dha'uu baate iyyuu namoonni biraa akka jiran kan ana caalan illee jiru waan jedhuuni kan inni dubbachaa ture hojii kootii namoota kanaan dura rarraatesse illee jira waan jedhu bakka baay'ee amaneera beektanii ofii isaatiif dubbatee jechuudha. Adeemsa himannaa isaa irratti maalitiin himatamee akkamiin adabamuu danda'eme? Haalli himannaa isaa nama raatessuudhaaf bofa kana bifa namatti moruutiin kan inni seera jalatti ilaalamee qajeelfama qaba. Warri mana murtii waan isaan ilaalanii waajjira poolisii aanichaallee sirriitti qoratee sirriitti dhimma isaa ilaalee gara mana murtiitti dabarsee manni murtii immoo adeemsuma seeraatiin waan ilaalu ilaaleeti adabbii baatii jedhame sanatti kan murteesse. Galatooma dhaggeeffattoota raadiyoo BBC Afaan Oromoo tamsaasa keenya kallattiin gam Facebook Live gam satellaayitii fi reediyoo dambalii gabaabaan hordofaa jirtu. Kanneen reediyoo irraatti gam dambalii gabaabaa yookiin shortwave irraa nu caqasaa jirtan lakkoofsi irraatti nu argattan jalqabjii dhufu Sadaasa 1 irraa eegalee jijjiiramuuf jira. Haalum kanaanii firikweensiin keen haaraan kiiloohaat 9600 mita beendii 31 irdeebiyaa firikweensiin keen haaraan kiiloohaat 9600 mita baand 31. Kanaafi dhageeffattooteenna, oduun teenta galgala kana aganuma. Nu waliin turuu keessanii fulfaadha isaniin jenna. Mammaasii galgala kana "Galeen yooman ga'e" hiikan isa maani? Comment keessan nu beeksisa. Eeliyaasii fi Mubarakiini galatooma jenna. Ak torbaan dhufu nagaa waaqaa bulaa, horaa bulaa, deebana hangafamaan dhan bulaa.